Ofolaa. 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 Haa bulchu. Haa oolchu. Haa deebisu. Gammachuu barbaanna. Gootota keenya simachuu deemaa irraa miti. Ee. Nagaan nu haa geessu. Aamiin. Nagaanis nu haa deebisu. Aamiin. Nama nagaa jaallatu nagaa Rabbi haa kennu. Aamiin. Nama nagaa jibbu karaarraa haa dabsu. Aamiin. Qeerroo waan ta'e ta'e karaarraa daddabseera. Isa amma deebi'ee karaa ol qabachuu barbaadu karaarraa Rabbi nuuf haa dabsu. Aamiin. Karaarraa nuuf haa dabsu. Aamiin. Rabbiin keenya ijoollee babbareedduu kana nagaadhaan hadda gammachuudhaan manaa baane gammachuun nama gammadaa galu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Rakkoo tokkollee Rabbi nutti hin fidin. Aamiin. Gadaan keenya gadaa quufaa, gadaa bilisummaa, gadaa tokkummaa Rabbi nuuf haa taasisu. Aamiin. Warra waliin bahee wajjin galee jedhu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Oromummaa keenya nama cimsatu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Sabboonummaa keenya, Oromummaa keenya, maalummaa keenya, eenyummaa keenya qabatee nama walitti dhaamu Rabbi nu haa taasisu.